Mul'ata Yohaannisitti mul'ate. Mul'ata Yohaannis boqonnaa tokko. Kun mul'ata Yesuus Kiristoos isa inni ittiin wanta dafee ta'uun irra jiru hojjettoota isaatti argisiisuudhaaf Waaqayyo biraa argateedha. Inni ergamaa isaa Waaqarraa ergee kana hojjetaa isaa Yohaannisitti beeksise. Yohaannis wanta Waaqayyo dubbate Yesuus Kiristoos isaaf dhugaa ba'uusaa hamma dhaga'eef hamma arge dhugaa ba'eera. Barri kun itti raawwatamu waan dhiyaateef namni isa inni dhugaa ba'e kana dhageessisee dubbisu warri dubbii raajii dubbatame kana dhaga'anii wanta isa keessatti caafames eegan attama gammadan. Ani Yohaannis waldoota kiristaanaa 7 kutaa biyya Esiyaa keessa jiraniif kana caafuu kooti. Ayyaanni, nagaanis Waaqayyoo isa jiruu, isa turee, isa dhufuuf jiru biraa hafuurota 7 teessoo isaa dura jiran biraa Yesuus Kiristoos biraas isiniif haa ta'u jedheen nagaa koo isiniif nan dhiyeessa. Yesuus Kiristoos dhuga baatuu amanamaadha. Inni warra du'an keessaa hangafa ta'ee kaafame. Mootota lafa kanaas ni abbooma. Inni nu jaallatee dhiiga isaa isa nuuf dhangalaaseen cubbuu keenya irraa nu fure. Isa mootummaadhaaf Waaqayyo abbaa isaatiif luboota akka taanu nu godhatee sanaaf ulfinni fi aangoon baraa hamma bara baraatti haa ta'u. Ameen. Kunoo inni duumessaa wajjin dhufu jira. Iji hundinuu isa ilaaluuf jiru. Warri isa waraananis immoo isa arguuf jiru. Gosi nama lafaa irraa hundinuu isaaf ni wawwaatu. Eeyyee akkasuma ni ta'a. Waaqayyo Gooftichi inni jiruu, inni turee, inni dhufuuf jiru, inni hundumaa danda'u. Ana Alfaadha, Omeegaadhas jedha. Kana jechuun ani isa duraati, isa booddeetis jechuudha. Ani Yohaannis obboleessi keessan rakkina keessaa, mootummaa keessaa, obsaan Yesuusii wajjin hafuu keessaas isinii wajjin nan hirmaadha. Dubbii Waaqayyoo duukaa wanta Yesuus dhugaa ba'e duukaas waanan bu'eef biyya bishaan keessaa ishee Phaaxmoo jedhamtu tokkotti nan geeffame. Guyyaa Gooftaa jedhamee beekametti ana hafuuraan guutameen booddee kootiin sagalee guddaa, sagalee malakataa fakkaatu tokko dhaga'e. Sagalichis, waan argaa jirtu akka inni macaafa ta'utti caafi. Isas waldoota kiristaanaa mandara Efesoon, mandara Simiirnaa, mandara Phergaamoon, mandara Tiyaatiraa, mandara Sardees, mandara Filaadelfiyaa, mandara Laawodooqiyaa jiran 7niif ergi jedhe. Ani sagalee dhaga'een isinitti dubbatu ilaaluudhaaf garagale. Yommuun garagales baattuu ibsaa warqee irraa hojjetame 7 nan arge. Baattuuwwan ibsaa sana gidduu immoo ilma namaa kan fakkaatu tokko uffata gadheeraa miilla bira ga'u uffatee waan takka hidhata warqeenis qoma isaa hidhatee ture. Rifeensi mataasaa akka rifeensa hiddamaa yookiis akka cabbii ni calaqqisa. Iji isaas akka barbadaa ibiddaati. Miilli isaa akka sibiila diimaa isaa boolla ibiddaa keessatti baqfamee ifuuti. Sagaleen isaas akka sagalee ursaa bishaanii baay'eeti. Harka isaa mirgaa keessaa urjoota 7 qaba. Afaan isaa keessaas billaa qara qabeessa gar lamaan qarametu ba'a. Fuulli isaas akka biiftuu saafaanii ifa. Yommuun isa argee akka nama du'ee miilla isaa jalatti nan kufe. Inni immoo harka isaa mirgaa anarra kaa'ee, hin sodaatin, inni duraa, inni booddees ana, inni jiraatus ana. Takka illee du'een ture, amma garuu kunoo baraa hamma bara baraatti jiraachuuttan jira. Du'a irratti, balbala iddoo warra du'anii banuu irrattis ani gooftummaa qaba. Ammas wanta amma ta'utti jiru, wanta kana booddees ta'uuf jirus isa argite caafi. Hiikaan urjoota 7 harka koo mirgaa keessatti argitee, akkasumas baattuuwwan ibsaa warqee irraa hojjetaman 7 dhokataa ture. Amma garuu urjoonni 7
ergamoota waldoota torbaniiti. Baattuuwwan ibsaa torbanis waldoota torban sanatti in hiikamaa jedhe. Mul'ata Yohannis boqonnaa 2. Gara ergamaa waldaa Efesoonitti, ergaan kun kan isa harka isaa mirgaatiin urjoota torban qabee baattuu ibsaa torban gidduu deddeebi'uuti jedhii caafi. Ergichi, hojii kee wanta ati itti dadhabdu obsaan danda'uu kees, namoota hamoota immoo calluma jettee akka ati hin dhiifne warra ergamoota utuu hin ta'in nuyi ergamoota ofiin jedhan qortee ilaaltee sobduu ta'uu isaanii akka argites ani beeka. Ati obsaan akka dandeessu, maqaa kootiif jettees akka baattu, kanas akka ati hin dadhabin ani beeka. Garuu jaalala isa dur qabde turte sana dhiisuu kee si irratti argadheera. Ammas maal irraa akka kufte yaadadhu, yaada garaa kee gedderadhu, hojii isa dura hojjette sanas hojjedhu. Kana yoo gochuudhaa baatte garuu ani sitti dhufee baattuu ibsaa keetii iddoo isaatii nan buta. Utuma ta'uu iyyuu immoo waan tokko qabda. Inni immoo hojii Niqoolaawotaa isa ani jibbu atis in jibbita. Namni gurra qabu isa Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. Isa mo'ee fi muka ija isaa nyaatanii jiraatan isa jannata Waaqayyoo keessa jirutti nyaachuu nan kennaaf kan jedhudha. Gara ergamaa waldaa Samiirnaatti, ergaan kun isa duraaf isa booddee isa du'ee deebi'ee jiraate biraa dhufe jedhii caafi. Ergichi, rakkina sirra ga'e, hiyyuma kee, hamaa sirratti dubbachuu warra Yihuudotaa utuu hin ta'in Yihuudota ofiin jedhaniis ani beeka. Ati garuu sooressa. Warri Yihuudota ofiin jedhan sun immoo walgayii seexanaati. Dhiphina isa sitti dhufuuf jiru hin sodaatin. Kunoo seexanni akka isin qoramtanii ilaalamtanii fi isin keessaa kaanii mana hidhaatti akka galfamtan gochuuf jedha. Guyyaa 10 fi rakkina argachuuf jirtu. Du'a yoo sitti fideyyuu ati hamma du'aatti amanamaa ta'i. Ani immoo gonfoo ittiin jireenya argatan siifan kenna. Namni gurra qabu isa Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. Inni immoo du'a isa lammaffaadhaan hin miidhamu kan jedhudha. Gara ergamaa waldaa Phergaamoonitti, ergaan kun isa billaa qara qabeessa gara lamaan qarame qabu sana biraa dhufe jedhii caafi. Ergichi, ani iddoo ati jiraattu beeka. Inni lafa teessoo seexanaati. Ati garuu maqaa koo jabeessitee qabatte malee bara Antiiphaas dhuga baatuun koo amanamaan koos isin gidduutti iddoo seexanni jiraatu sanatti ajjeefameyyuu anatti amanuu kee hin ganne. Garuu wanta muraasa si irratti argadheera. Namoota warra barsiisa Baala'aamitti qabamanii jiran achii qabda. Baalaaqi ijoollee Israa'el dura gufuu kaa'e. Qalma waaqayyolii tolfamanii fi dhiyaate akka nyaatanii fi gaala mootummaatti akka jiraatan gochuu Baala'aamtu barsiisee ture. Akkasuma immoo barsiisa warra Niqoolaawotaatti qabamanii warra jiran qabda. Ammas yaada garaa kee gedderadhu. Kana yoo gochuu dhaabatte garuu ani dafee sitti nan dhufa. Jara sanas billaa afaan koo keessaa ba'uun nan lola. Namni gurra qabu isa Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. Isa mo'uu fi mannaa dhokataa sana keessaa nan kennaafi. Dhagaa calaqqisaa maqaan haaraan irratti caafame tokkos nan kennaafi. Maqichas isa fudhatu sana irraa kan hafe namni tokko illee hin beeku kan jedhudha. Gara ergamaa waldaa Tiyaatiraatti, ergaan kun kan Ilma Waaqayyoo isa ija akka barbadaa ibiddaa qabu,
isa miilli isaa akka sibiila diimaa isa boolla ibiddaa keessatti baqfame ifu ta'eeti jedhii caafi. Ergichi, Ani hojii kee, jaalala kee, amantii kee, warra kaanii gargaaruudhaaf of kennuu kee, obsaan danda'uu kee, hojiin kee inni booddee kanaa immoo isa duraa irra caaluu isaas beeka. Garuu dubartittii Izaabel jedhamtu ishee ani raajiidha ofiin jettee barsiiftu, ishee hojjettoonni koos gaala mootummaatti akka jiraatan qalma waaqayyolii tolfamanii fi dhiyaate akka nyaatanii fi wallaalchisaa jirtu. Calluma jettee dhiisuu kee kana si irratti argadheera. Ani yaada garaa ishee akka gedderattuu fi yeroo kenneefiin ture. Isheen garuu gaabbitee gaala mootummaa isheetti deebi'uu hin barbaanne. Kunoo, ani akka isheen dhukkubsattee siree irra ciiftu nan godha. Warra ishee wajjin ejjan immoo gaabbanii hojii ishee irraa yoo deebi'uudhaa baatan rakkina guddaa keessa isaan nan buusa. Ijoollee ishees dha'ichaan nan ajjeesa. Kanaanis waldoonni kiristaanaa hundinuu inni yaada namaa fi garaa namaa fonqolchu ana ta'uu isaa beekuuf jiru. Ani immoo tokkoon tokkoon keessaniif akka hojii isaatiitti kennuufan jira. Tiyaatiraa keessaa warri haftan immoo barsiisa kanatti warri hin qabamin isa warri kaan dhoksaa seexanaa isa gadi fagoodha jedhanis warri hin barin ba'aa kan biraas isinirraa hin kaa'u isiniin nan jedha. Isa qabdan garuu hamma ani dhufutti jabeessaatii qabadhaa. Nama mo'uufi isa hojii koo hamma dhumaatti eeggatee hojjetuufis saba hin amanamne baay'ee irratti aboo nan kennaafi. Inni siiqqee sibiilaatiin saba sana in tiksa, akka qodaa suphees isaan in hurreessa. Akkuma ani abbaa koo biraa aboo fudhadhes bakkalcha barii nama sanaaf nan kenna. Namni gurra qabu isa Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. kan jedhudha. Mul'ata Yohannis boqonnaa 3. Gara ergamaa waldaa Sardeesitti ergaan kun isa hafuurota Waaqayyoof hojjetan 7 urjoota 7 qabu biraa dhufe jedhii caafi. Ergichi, Ani hojii kee beekaa, maqaadhumaa fi jiraataadha jedhamtee in waamamta. Ati garuu du'aadha. Ka'ii dammaqaas ta'i. Wanta hafee du'uufi jedhusii jabeessi. Ani fuula Waaqayyoo koo duratti hojiin kee fiixaan ba'uu isaa hin argine. Ammas wanta sitti dabarfame akka itti fudhattee fi akka itti dhageesse yaadadhu eegi. Yaada garaa kees gedderadhu. Yoo dammaqaa ta'uudhaa baatte garuu ani akka hattuun dhufutti nan dhufa. Yeroo ani sitti dhufus matumaa hin beektu. Haa ta'u iyyuu malee Sardees keessaa namoota muraasa warraa uffata isaanii hin xureessine jedhamanii maqaa argatan qabda. Warri kun uffata adii uffatanii anaa wajjinii deddeebi'uuf jiru. Isaan kanaaf warra malaniidha. Nama mo'utti akkasuma uffata adiitu uffifama. Ani maqaa isaa macaafa jireenyaa isa warri jireenya argachuuf jiran keessatti caafamanii keessaa hin balleessu. Abbaa koo duratti, ergamoota isaa durattis maqaa isaa waamee kan koo ta'uu isaa nan beeksisa. Namni gurra qabu isa Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. kan jedhudha. Gara ergamaa waldaa Filaadelfiyaatti ergaan kun isa qulqulluu, isa dhugaa, isa banaa Daawit of harkaa qabu, isa wanta inni banu namni tokko illee cufuu hin dandeenye, wanta inni cufus namni tokko illee banuu hin dandeenye sana biraa dhufe jedhii caafi. Ergichi, Ani hojii kee beekaa. Ati humna xinnoo qabdaa. Garuu dubbii koo eegdeetta. Maqaa koos hin ganne.
kunoo ani balbala banamaa fuula kee dura jiru isa namni tokko illee cufuu hin dandeenye siif kenneera. Kunoo warra walga'ii seexanaa keessaa Yihuudota utuu hin ta'in sobanii Yihuudota ofiin jedhan sitti nan kenna. Kunoo isaan kun dhufanii miilla keetti akka kufan si jaallachuu koos akka beekan nan godha. Ati dubbii koo isa obsaan danda'uu sirraa barbaadu waan eegdeefi anis immoo yeroo qoramsi guutummaa biyya lafaa irratti namoota lafarra jiraatan hundumaa qoruudhaaf dhufutti isa jalaa akka baatuuf sin eega. Ani dafee nan dhufa. Namni tokko illee gonfoo mo'ichaa isa kan keetii si duraa akka hin fudhannetti isa qabdu jabeessii eeggadhu. Isa mo'u sana mana qulqullummaa Waaqayyoo koo keessatti utubaa nan godha. Isa keessaas matumaa hin baafamu. Maqaa Waaqayyoo kootii, maqaa mandara Waaqayyoo kootii, Yerusaalem ishee haaraa, ishee Waaqayyoo koo biraa Waaqa keessaa gadi buutu. Maqaa koo isa haaraas utubaa kana irratti nan caafa. Namni gurra qabu isa Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. Kan jedhudha. Gara ergamaa waldaa Laawodooqiyaatti ergaa kana isa karaasaa wanti hundinuu ameen jedhamu dhugaa baatuu isa amanamaa isa dhugaadhaaf dhugaa ba'u isa wanti Waaqayyo uume hundinuu biraa ka'e sanatu erge jedhii caafi. Ergichi, ani hojii kee beekaa. Hojii kee keessatti ati bulluqaa yookiis diilalla'aa miti. Ati bulluqaa yookiis diilalla'aa utuu taate in wayya ture. Ati garuu bu'aa'aadha. Diilalla'aa yookiis bulluqaa waan ati hin ta'iniifi akka nama bishaanii bu'aa'aa afaan isaa keessaa tufuutti anis si tufuufan jira. Atis ani sooressa geessifadheera. Wanti ana barbaachisu hin jiru in jetta. Ati nama gadadamaa namni boo'uufin ta'u deegaa jaamaa qullaas ta'uu kee hin beektu. Ani immoo akka sooromtuu fi warqee qulqulluu ibiddaan ilaalame. Qullaa taatee yella'uun kee akka hin mul'annetti uffata adii arguu akka dandeessuttis qoricha ijatti naqattu anarraa akka bitattu sin gorsa. Warran jaalladhu hundumaa balleessaa isaanii ittan mul'isa. Barsiisuudhaafis nan adaba. Ammas dhimmiitii yaada garaa kee geddaradhu. Kunoo ani balbala dura dhaabadhee balbala nan rukuta. Namni sagalee koo dhaga'ee balbala yoo anaaf bane ani ol nan lixa. Isaa wajjinis maaddiitti nan dhiyaadha. Innis anaa wajjin in nyaata. Ani ofii kootii mo'ee abbaa koo wajjin teessoo isaa irra akkumani taa'e. Inni mo'u anaa wajjin teessoo koo irra akka taa'uuf aboo nan kennaafi. Namni gurra qabu isa Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. Kan jedhudha. Mul'ata Yohannis boqonnaa 4. Kana booddees ani ilaaleen Waaqa keessatti balbala banamaa tokko arge. Sagaleen duraa akka malakataatti anatti dubbannaan dhaga'ee ture tokko, As ol kottu, ani immoo wanta kana booddee ta'uun irra jiru sittan agarsiisa jedhe. Achumaanis ana hafuuraan nan guutame. Kunoo teessoon tokko Waaqa keessa kaa'amee tokkos teessoo sana irra taa'ee ture. Inni teessoo sana irra taa'es akka dhagoota yaasoopiif saardiyoon warra gatii jabeeyyii calaqqisee ni mul'ata ture. Naannoo teessichaas sabbata Waaqayyoosa dhagaa gati jabeessa Simraadiyoos jedhamu fakkaatu ture. Teessichatti naanna'anii teessoon 24 isaan irras maanguddoon 24 taa'anii turan. Maanguddoonni kun immoo uffata adii uffatanii mataattis gonfoowwan warqee kaa'atanii turan. Teessicha bira immoo balaqqeessi bakakkaa
sagalee qaqawwee sagaleen biraas ni ba'u turan. Teessicha fuulduratti wuci ibiddaa torbaa ni boba'u turan. Isaan kun hafuurota Waaqayyoof hojjetan torbanidha. Akkasumas fuula teessichaa dura wanti tokko afamee ture. Wanti afame sun immoo akka galaana isa of ilaallee fakkaatee keessaan waa argamuu akka cabbiis qullaa'ee ture. Naannoo teessichaa bukkee garasiif garanaa uumamni lubbuu qaban 4 turan. Isaan fuulduraaf dugduubaan ija baay'ee qabu turan. Uumamni lubbuu qabu sun inni duraa leenca ni fakkaata ture. Uumamni lubbuu qabu inni lammaffaan tuntunuu ni fakkaata ture. Uumamni lubbuu qabu inni sadaffaan fuula namaa kan fakkaatu qaba ture. Uumamni lubbuu qabu inni arfaffaan joobira balali'u ni fakkaata ture. Tokkoon tokkoon uumama lubbuu qaban arfan kanaa immoo baallee ja'a qaba. Iji isaas keessaaf duubaan naanna'ee ol ni ga'a. Halkaniif guyyaas utuu aara hin galfatin. Waaqayyo Gooftichi inni hundumaa danda'u, inni ture, inni amma jiru, inni dhufuuf jirus qulqulluudha, qulqulluudha, qulqulluudha jedhanii ni faarfatu. Uumamni lubbuu qaban kun isa teessoo irra taa'ee isa bara baraan jiraatu sanaaf guddina, ulfina, galatas ni dhiyeessu. Yeroo kanattis maanguddoon 24 isa teessoo irra taa'ee isa bara baraan jiraatu sanaaf gombifamanii ni sagadu. Gonfoowwan isaaniis teessicha duratti gatanii ni faarfatu. Yommus ati waan hundumaa waan uumteef, isaanis jaalala keetiin waan uumamaniif, waan jiraataniif, Gooftaa keenyaa, Waaqayyoo keenyaa, guddina, ulfina, aangoos fudhachuun siif ni ta'a ni jedhu. Mul'ata Yohannis boqonnaa 5. Yommus ani mirga isa teessoo irra taa'e sanatti macaafa maramee taa'u tokko nan arge. Macaafichis keessaaf duubaan caafamee erga cufamee immoo mallattoo 7 mallatteeffamee ture. Ergamaan aangoo qabeessi sagalee isaa dhageessisee, mallattoo macaafichi ittiin cufame irraa kutee macaaficha banuudhaaf kan mare eenyu? jedhee labsu tokkos nan arge. Waaqa keessaa, lafarraa, lafa jalaas tokko illee macaaficha banee keessa laaluu hin dandeenye. Tokko illee macaaficha banee keessa laaluuf kan malee waan hin argamneef baay'isee nan boo'e. Maanguddoota keessaa inni tokko immoo, hin boo'in, kunoo leencichi gosa Yihuudaa ija Daawit keessaa ka'ee mo'eera. Inni mallattoo sana 7 kutee macaaficha banuu ni danda'a anaan jedhe. Teessicha duras uumama lubbuu qaban arfaniif maanguddoota gidduu hoolaa waan qalamee fakkaatee dhaabbatu tokko nan arge. Hoolichi gaanfa 7 fi ija 7 qaba ture. Isaan 7 kun hafuurota Waaqayyoof hojjechuudhaaf guutummaa biyya lafaatti ergamanidha. Hoolichi yeroo sanatti dhaqee harka mirgaa isa teessoo irra taa'ee jiru keessaa macaaficha fudhate. Yommuu inni macaaficha fudhatees uumamni lubbuu qaban arfan maanguddoon 24 hoolicha duratti ni gombifaman. Adda addaan kiraaraaf qodaa ixaana itti aarsan isa warqee irraa hojjetame of harkaa qabu. Ixaanni qodicha keessaa guutee ture. Innis kadhata warra Waaqayyoof qulqullaa'aniiti. Isaan faarfannaa haaraa yommuu faarfatan, ati macaaficha fudhachuudhaaf, mallattoo isaas banuudhaaf kan malteedha. Ati ofii keetii qalamtee gosa hundumaa keessaa, afaan hundumaa keessaa, nama hundumaa keessaa, saba hundumaa keessaas namoota dhiiga keetiin Waaqayyoof bitte. Waaqayyo keenyaaf, mootummaadhaaf, luboota isaas akka ta'an isaan godhatte. Isaanis lafa irratti oofu jiru jedhan. Kana booddee an ergamoota baay'ee teessichatti, uumama lubbuu qaban sanatti, maanguddoota sanattis naanna'anii nan arge. Lakkoofsi isaaniis 10,000 ture. Sagaleen isaaniis nan dhaga'e. Isaan sagalee guddaadhaan,
hoolichi inni qalame aangoo, badhaadhummaa, ogummaa, humna, ulfina, guddina, ogummaa fudhachuuf kan maleedha jedhan. Wanti waaqa irratti, lafa irratti, lafa jalatti, galaana keessatti uumamee isa keessa jirus hundinuu Ogummaan, ulfinni, guddinni, aangoon isa teessoo irra taa'ee jiru sanaaf hoolichaafis baraa hamma bara baraatti haa ta'u jechuu isaanii nan dhaga'e. Uumamni lubbuu qaban arfanis Ameen jedhan. Maanguddoonnis gombifamanii sagadan. Mul'ata Yohannis boqonnaa 6. Kana booddee hoolichi mallattoowwan torban keessaa isa tokko utuu banuu nan arge. Uumama lubbuu qaban arfan keessaa immoo inni tokko sagalee akka qawweetiin Kottuu! jechuu isaa nan dhaga'e. Ani achi ilaaleen farda adii tokko arge. Inni fardicha irra taa'e immoo iddaa harkatti qabate. Gonfoon tokkos isaaf ni kenname. Inni mo'aa ammas mo'uudhaaf ni ba'e. Yeroo hoolichi mallattoo isaa lammaffaa bane immoo uumamni lubbuu qabu inni lammaffaan Kottuu! jechuu isaa nan dhaga'e. Fardi biraa diimaan biluun tokkos ni ba'e. Isa fardicha irra taa'eef immoo nagaa lafarraa balleessuuf, namoonnis akka wal gorra'an gochuun ni kennameef. Akkasumas billaan guddaan tokko isaaf ni kenname. Yeroo hoolichi mallattoo isaa sadaffaa bane immoo uumamni lubbuu qabu inni sadaffaan Kottuu! jechuu isaa nan dhaga'e. Anis achi ilaaleen farda gurraacha tokko arge. Inni fardicha irra taa'es madaallii of harkaa qaba ture. Yommus ani wanta sagalee fakkaatu isa uumamni lubbuu qaban arfan gidduudhaa Qamadii safartuu xinnoo tokko gatii dadhabbii guyyaa tokkoo, garbuu safartuu xinnoo sadiis gatii dadhabbii guyyaa tokkoo godhi. Ejersaa fi muka waynii garuu hin miidhin jedhu nan dhaga'e. Yeroo hoolichi mallattoo isa arfaffaa bane immoo sagaleen uumama lubbuu qabu isa arfaffaa jechuu isaa nan dhaga'e. Yommuu sanachi ilaaleen farda balqajjii tokko arge. Inni fardicha irra taa'es maqaan isaa du'a ni jedhama. Mootummaan warra du'aniis isa duukaa adeeme. Lafa kana irratti harka afur keessaa harka tokko billaadhaan, beelaan, dha'ichaan, bineensa caakkaatiin akka ajjeesaniif haboon isaaniif ni kenname. Yeroo hoolichi mallattoo isaa shanaffaa bane immoo ani iddoo aarsaa jalatti lubbuu warra dubbii Waaqayyootiif wanta dhugaa ba'aa turanitti jabaachuu isaaniitiifis jedhanii qalamanii nan arge. Isaan sagalee guddaadhaan iyyanii, Yaa gooftaa guddaa, qulqulluudhaaf dhuga qabeessaa, warra lafarra jiraatanitti nuuf faraddee hamma dhiiga keenyaaf gumaa nuuf baaftutti hammam turaa? jedhan. Yommus adduma addaan uffanni adaadiin isaaniif kenname. Obboloonni isaanii hojii Waaqayyoo keessatti hidhata isaanii warra akkuma isaanii ajjeefamuuf jiran amma raawwatanii gumaanitti yeroo xinnoo dabalanii akka haara galfatan isaanitti himame. Kana booddee hoolichi mallattoo isa ja'affaa banuu isaa nan arge. Sochoo lafaa guddaa tokko ta'e. Biiftuunis akka cilaattii eeleenii taate. Ji'i guutummaatti akka dhiigaa diimatte. Akka ija harbuu qilleensi jabaan raasii harcaasutti urjoonni Waaqa keessaa lafatti gad harca'an. Waaqni tarsa'ee gargar baafame. Akka macaafni maramuu danda'utti ni marame. Tulluun biyyi bishaan keessaa hundinuus iddoo isaaniitii ni butaman. Kana booddee mootonni lafa kanaa irraa namoonni gurguddoon, abboonni duulaa, sooreeyyiin, jajjaboon, garbichi, birmaduunis hundinuu holqa keessa kattaa tullootaa gidduus ni dhokatan. Tullootaaf kattoowwanis waammatanii nurratti jigaa, fuula isa teessoo irra taa'u duraa, dheekkamsa hoolichaa duraas nu dhoksaa. Guyyaan guddaan inni itti isaan kun dheekkaman dhufeera. Egaa eenyutu dura dhaabachuu danda'a jedhan. Mul'ata Yohannis boqonnaa 7.
Kana booddees ergamoonni afur golee lafaa arfan irra dhaabbatanii qilleensi lafatti, galaanatti, mukattis akka hin qilleensofnetti qilleensota golee arfanii ittisuu isaanii nan arge. Ergamaan tokko immoo Waaqayyo isa jiraataa biraa mallattoo fudhatee karaa boruu utuu ba'uu nan arge. Ergamichis ergamoota arfan warra lafaaf galaana miidhuun isaaniif kenname sana sagalee guddaadhaan waamee, hamma nuyi adda hojjetoota Waaqayyo keenyaatti mallattoo goonutti lafa, galaana, mukas hin miidhinaa isaaniin jedhe. Lakkoobsa warra mallatteeffamaniis nan dhaga'e. Gosi ijoollee Israa'el hundumaa keessaa 1,444 mallatteeffame. Gosa Yihuudaa keessaa 12,000tu mallatteeffame. Gosa Ruubeen keessaa 12,000. Gosa Gaad keessaa 12,000. Gosa Asheer keessaa 12,000. Gosa Niftaalem keessaa 12,000. Gosa Minaasee keessaa 12,000. Gosa Shimi'oon keessaa 12,000. Gosa Lewwii keessaa 12,000. Gosa Yisaakor keessaa 12,000. Gosa Zebuuloon keessaa 12,000. Gosa Yoosef keessaa 12,000. Gosa Beniyaamin keessaa 12,000 in mallatteeffaman. Kana booddees ilaaleen tuuta sunaan baay'ee saba hundumaa keessaa, gosa hundumaa keessaa, nama hundumaa keessaa, afaan dubbatamu hundumaa keessaa dhufan warra hundinuu lakkaa'uu hin dandeenye nan arge. Isaan uffata adii uffatanii damee mukaa meexxii harka isaanitti qabatanii teessicha dura, holicha duras ni dhaabbatu turan. Jarri kunis sagalee guddaadhaan, fayyinni Waaqayyo keenya isa teessicha irra taa'u biraa, holicha biraas ni argama jedhan. Ergamoonni teessicha, maanguddoota, uumama lubbuu qaban arfan naanna'anii dhaabbatan hundinuu teessicha duratti hadda isaaniitiin gombifamanii Waaqayyoof ni sagadan. Sagada isaanii keessattis, Ameen. Waaqayyo keenya oogubaan, guddinni, ogummaan, galanni, ulfinni, humni, aangoonis bara amma baraatti haa ta'u. Ameen jedhan. Ergasii maanguddoota keessaa inni tokko, warri uffata adii uffatan kun eenyu fa'i? Eessaa dhufanis? jedhee na gaafate. Ani immoo, Gooftaa koo situ beeka jedheen deebiseef. Inni immoo, isaan kun warra rakkina guddaa keessaa ba'anii dhufanidha. Uffata isaanii dhiiga hoolichaatiin miiccatanii addeeffataniiru. Kanaaf isaan teessoo Waaqayyoo duratti argamanii halkaniif guyyaa mana qulqullummaa isaa keessatti isaaf ni hojjetu. Inni teessoo irra taa'us godoo isaa diriirsee isaan irra ni jiraata. Egaa deebi'anii hin beela'an, hin dheebotanis. Aduun, wanti gubus isaanitti hin bu'u. Hoolichi teessicha dura gara gidduu jirus isaan ni tiksa. Gara burqaa bishaan jireenyaa kennuttis isaan ni geessa. Waaqayyos imimmaan hundumaa ija isaaniitti ni haqa anaan jedhe. Mul'ata Yohannis boqonnaa 8. Yeroo walichi mallattoo isa torbaffaa banetti immoo bantii Waaqaa keessatti akka walakkaa sa'aatiif gabiitu ture. Kana booddee ergamoota torba warra fuula Waaqa dura dhaabbatan nan arge. Isaaniifis malakkanni torba ni kennamaniif. Ergamaan Waaqayyoo kan biraa tokkos qodaa ixaana itti aarsan isa warqee irraa hojjetame baatee dhufee iddoo aarsaa dhaabbate. Iddoo aarsaa warqee irraa hojjetame isa teessicha fuuldura sanaa irratti kadhata warra Waaqayyoof qulqullaa'anii hundumaa wajjin akka inni dhi'eessuuf ixaanni baay'een ergamichatti ni kenname. Harri ixaanichaas kadhata warra Waaqayyoof qulqullaa'anii wajjin harka ergamaa sanaa keessaa gara fuula Waaqayyootti ol ka'e. Yommus ergamichi qodaa ixaanatti aarsan sana fuudhee iddoo aarsaa sanas ibiddatti guutee lafatti gad darbate. Achumaanis sagaleen qaqawwee, sagaleen biraas wal jalaa ni qabu. Bakakkaan ni balaqqeessaa, lafti ni socho'a ture. Ergamoonni torban malakanni torba kennameefis malakata isaanii afuufuudhaaf ni qophaa'an. Ergamaan inni duraa malakata isaa afuufe. Cabbiin ibiddi dhiigaan makamees argamee lafa irratti,
gadi darbatame. Laftis harka sadii keessaa harki tokko ni gubate. Mukeetiin harka sadii keessaa harki tokko ni gubatan. Margi lalisaan hundinuus ni gubate. Kana booddee ergamaan lammaffaan malakata isaa afuufe. Wanta akka tulluu guddaa ibiddaan gubatu tokkos galaana keessatti ni darbatan. Galaanichis harka sadii keessaa harki tokko dhiiga ta'e. Uumamni lubbuu qaban galaanicha keessa jiraatanis harka sadii keessaa harki tokko ni du'an. Markaboonnis harka sadii keessaa harki tokko ni balleeffaman. Ergamaan sadaffaan immoo malakata isaa afuufe. Urjiin guddaan akka gucubuu tokkos waaqa keessaa lafa dha'e. Inni immoo lagoota burqituuwwan bishaan harka sadii keessaa akka tokko irratti kufe. Maqaan urjii sanaas hadheessoo ni jedhama. Bishaanonnis harka sadii keessaa harki tokko hadhaa'ootti ni geddaraman. Sababii bishaan hadhaa'oo ta'eefis namoonni baay'een bishaanichaan ni du'an. Ergamaan arfaffaanis malakata isaa afuufe. Beettuuwwan harka sadii keessaa harki tokko, jiis harka sadii keessaa harki tokko, urjoonnis harka sadii keessaa harki tokko, ifni isaanii harka sadii keessaa harki tokko akka dukkaneeffamutti ni dha'aman. Akkasitti ifni guyyaa harka sadii keessaa harki tokko, ifni halkanis akkasuma harka sadii keessaa harki tokko hin ibsine. Kana booddees joobira bantii waaqaa walakkaa balali'u tokkon arge. Innis sagalee guddaa isaatiin iyyee, sagaleen malaaka warra kaanii inni ergamoonni sadan dhageessisuuf jedhan dhaga'amuuf waan jiruuf warra lafarra jiraataniif wayyoo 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 jechuu isaa nan dhaga'e. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 9. Ergamaan shanaffaan malakata isaa afuufe. Yommus ani urjii isa waaqa keessaa lafa dha'e tokko nan arge. Urjichaafis banaan boolla lafa jalaa isa gadi fagoo ni kennameef. Urjicha afaan boolla lafa jalaa isa gadi fagoo sana bane. Haarri akka aara iddoo ibiddaa guddaatti ka'us boollicha keessaa ni ba'e. Iji biiftuu laftis aara boollichaa irraan kan ka'e ni dukkanaa'an. Aaricha keessaa immoo awwaannisatu lafatti ba'e. Awwaannisa kanaafis aboon ni kennameef. Aboon isaaniif kennameef humni torban qaban lafarraa qabu waliin fakkaata. Isaan marga lafaa, biqiltuu, mukas utuu hin ta'in namoota warra mallattoo Waaqayyoo addatti hin qabne duwwaa akka miidhaniif abooman. Garuu namoota ajjeesuu utuu hin ta'in ji'a 5 dhiphisuutu isaaniif kenname. Dhiphinni isaan namarraan ga'anis akkas torban qaban hiddee nama dhiphisuuti. Bara sanatti namoonni du'a ni barbaadu garuu hin argatan. Du'uus ni hawwu, du'uun immoo isaan irraa ni baqata. Bifni awwaannistoota sanaa fardeen duulaaf qophaa'an ni fakkaata. Wanta akka gonfoo warqee mataa irraa qabu turan. Fuulli isaanii fuula namaa ni fakkaata. Rifeensi isaanii akka rifeensa mataa dubartiiti. Ilkaan isaaniis akka ilkaan leencaa. Waan akka madda sibiilaa diratanii turan. Uursaan baallee isaaniis akka uursaa konkolaataa fardeeniin harkifamanii duratti dichaniiti. Eegee filkee warra kan torban qabaa fakkaatan qabu turan. Aboon isaan ittiin ji'a 5 nama miidhan immoo eegee isaanii keessa jira. Isaan mootii ofirraa qabu turan. Inni immoo ergamaa iddoo lafa jalaa sanaati. Maqaan ergamichaa afaan Yihuudootaatti Abaadoon, afaan Girkitti immoo Afiiloon jedhama. Innis balleessoo jechuudha. Wayyoon inni duraa darbeera. Kunoo kana booddee wayyoon lama amma iyyuu jiru. Ergamaan ja'affaan malakata isaa afuufe. Yommuu isaan sagalee gaanfa arfan biraa ba'uun dhaga'e. Gaanfoonni sunis iddoo aarsaa warqee irraa hojjetame fuula Waaqa dura jiru turan. Sagalichi ergamaa isa ja'affaa malakata baatu sanaan, ergamoota arfan laga Efraaxiis isa guddichaatti hidhaman hiiki jedhe. Ergamoonni arfan sun ni hiikaman. Isaan warra namoota harka sadii keessaa harka tokko ajjeesuudhaaf sa'aatii kanaaf, guyyaa kanaaf, ji'a kanaaf, waggaa kanaaf qopheeffamanii turaniidha. Lakkoobsa loltoota abboota fardeenis nan dhaga'e. Lakkoobsaanis 1,200,000 ture. Yommuu san fardeen sanaa fi warra fardeen sanarra ta'an mul'atatti nan arge. Isaan madda sibiilaa isa diimaa bifa bantii waaqaa bifa dhangaggoos qabu turan. Mataan fardeen sanaas mataa leencaa ni fakkaatu.
afaan isaanii keessaa immoo ibiddi haarri dhagaan boba'us ni ba'u turan. Ibidda haara dhagaa ba'u dha'icha sadan afaan fardeenii keessaa ba'an sanaan namoota harka sadii keessaa harka tokkotu ajjeefame. Abboon fardeen sanaas afaan isaanii keessaa eegee isaanii keessas jira. Eegee isaanii inni bofa fakkaatu mataa qaba. Isaaniin namoota ni miidhu. Namoonni dha'icha sanaan utuu hin ajjeefamin hafan immoo yaada garaa isaanii gedderatanii waaqayyoolii harka isaaniitiin tolfatan irraa hin deebine. Hafuura hamaadhaan waaqayyoolii warqee irraa, meetii irraa, sibiila diimaa irraa, dhagaa irraa, muka irraas tolfamanii arguu, dhaga'uu, asiif achi deddeebi'uus hin dandeenyeef gombifamanii sagaduu hin dhiibu. Isaan yaada garaa isaanii gedderatanii lubbuu ajjeesuu irraa, qoricha namatti gochuu irraa, halaalummaa isaanii irraa, hanna isaanii irraas hin deebine. Mul'ata Yohannis boqonnaa 10. Ergasii immoo ergamaan aangoo qabeessi biraa tokko waaqa keessaa utuu gadi bu'uu nan arge. Inni duumessa ofitti maree naannoo mataa isaattis sabbata Waaqayyoo qaba ture. Fuulli isaa akka biiftuu ni calaqqisa. Miillaan isaas akka utuboota ibiddaa turan. Inni macaafa maramu xinnaa banamaa isaa of harkaa qabata. Miilli isaa mirgaa galaanarra, miilla isaa bitaas lafa gogaarra ni kaa'ate. Sagalee guddaa akka sagalee leencaa aduutiinis ni iyye. Yeroo inni iyyee sanatti qaqawween torban sagalee isaanii ni dhageessisan. Akkuma isaan dubbataniin ani waan isaan jedhan caafuufan ture. Garuu sagalee waaqa keessaa wanta qaqawween torban dubbatan cufii garaatti qabadhu malee hin caafin jedhu nan dhaga'e. Ergamaan ani galaana irraa lafa gogaa irraas dhaabbatee arge sun harka isaa mirgaa gara waaqaatti ol qabe. Maqaa isa bara hamma bara baraatti jiraatu isa waaqa wanta isa keessa jirus lafa, wanta isa keessa jirus galaana, wanta isa keessa jirus uume sanaan kakatee, si'achi lafarra harkisuun hin jiru. Bara malakanni inni torbaffaan afuufamutti garuu wanti Waaqayyo dhoksaatti akeeke akkuma inni raajota hojjetoota isaatti himee ture sanatti raawwatamuuf jira jedhe. Yommus sagalee inni duraan waaqarraa anatti dubbachuu isaa dhaga'e sun deebisee anatti dubbatee, dhaqiitii macaafa maramu isa banamaa ergamaa isa miilla tokkoon galaanarra, miilla tokkoon lafa gogaarra dhaabbate sana harkaa fudhadhu naan jedhe. Ani yommus gara ergamichaa dhaqeen macaafa maramu isa xinnaa sana anaaf akka kennuuf nan gaafadhe. Inni immoo, macaaficha fudhadhu, nyaadhu, inni garaa kee hadhaan godha, afaan kee keessatti immoo mi'aa akka dammaa in ta'a naan jedhe. Kanaaf ani macaafa maramuu isa xinnaa sana harka ergamichaa keessaa fuudhee nan nyaadhe. Inni afaan koo keessatti akka dammaa mi'aa ture. Ergan isa nyaadhee booddee garuu garaan koo hadhaa'aa ta'e. Akkasumas ati waa'ee namoota baay'ee, saba baay'ee, afaan baay'ee, mootota baay'ee raajii dubbachuun sirra jira jedhamee anatti himame. Mul'ata Yohannis boqonnaa 11. Uleen akka ulee safaraa tokko anaaf ni kenname. Yommus tokko anatti dubbatee, kaa'i mana qulqullummaa Waaqayyoo iddoo aarsichaa safariitii namoota achitti sagadanis lakkaa'i. Garuu oobdii mana qulqullummaa safaruu dhiisi. Inni warra saba Waaqayyoo hin ta'initti kennameera. Isaan immoo ji'a 42f mandara qulqullaa'aa sana dhidhiituuf jiru. Dhuga baatonni koo lamaan uffata gaddaa uffatanii guyyoota 1260 sana raajii akka dubbataniif ani karaa nan kennaaf jedhe. Dhuga baattonni lamaan immoo muka ejersaa lamaanii fi baattuu ibsaa lamaan Waaqayyo Gooftaa biyya lafaa dura dhaabbatanidha. Eenyullee isaan miidhuu yoo barbaade ibidda afaan isaanii keessaa ba'ee diinota isaanii ni fixa. Eenyullee isaan miidhuu yoo barbaades akkasitti ajjeefamuun irra jira. Isaan kun lamaan bara raajii dubbatan sana Waaqa keessaa bokkaan akka hin roobneef cufuudhaaf haboo qabu. Bishaanota
dhiigatti gaddaruudhaaf yeroo barbaadanittis dha'icha waan jedhamu hundumaan biyya lafaa rukutuudhaaf haboo qabu. Yommuu isaan dhugaa ba'uu isaanii raawwatan bineensichi iddoo lafa jalaa sanaa keessaa ba'ee lola isaanitti kaasuuf isaan mo'uuf isaan ajjeesuufis jira. Reeffi isaaniis mandaricha guddicha isaa gooftaan isaanii duraan itti fannifame keessaa karaa irratti argamuuf jira. Mandari sunis ija hafuuraatiin yommuu ilaalamu Soodom yookiis Gibxii jedhamee ni waamama. Nama hundumaa keessaa, gosa hundumaa keessaa, afaan hundumaa keessaa, saba hundumaa keessaa warri dhufan guyyaa 3 walakkaadhaaf reeffi isaanii lafatti ni ilaalu malee hin awwaalchisan. Warri biyya lafaa irra jiraatan kanatti ni gammadu. Kun isaanitti ni tola. Raajonni warra biyya lafaa irra jiraatan dhibbisan kun waan du'aniifis namoonni gammadanii kennaa waliif ni ergu. Guyyaa 3 walakkaa booddee immoo hafuurri jireenya kennu Waaqayyo biraa dhufee raajota du'an sanatti gala. Isaanis ka'anii dhaabbatan. Warri isaan argan hundinuu guddaa ni sodaatan. Yommus raajonni lamaan sun Waaqa keessaa sagalee guddaa, As ol kottaa! jedhee isaan waamu tokko ni dhaga'an. Isaan duumessa keessa gara Waaqaatti ol ni ba'an. Diinonni isaanis kana ni argan. Yeroo sanattis sochoo lafaa guddaa ta'e harka 10 keessaa harki tokkoon mandarichaa ni jijjige. Namoonni beekamoon 7,000 sochoo lafaa kanaan ajjeefamanii warri hafan immoo sodaatanii Waaqayyo Gooftaa Waaqaaf boqobaa dhiyeessan. Wayyoon inni lammaffaa darbeera. Wayyoon inni sadaffaan immoo kunoo dafeen dhufa. Kana booddees ergamichi torbaffaan malakata isaa afuufe. Waaqa keessaas sagalee guddaan, Mootummaan biyya lafaa kan gooftaa keenya kan Masiihii isaatis ta'eera. Inni immoo bara hamma bara baraatti immoo jedhu ni dhaga'ame. Maanguddoonni 24 warri fuula Waaqayyo dura teessoo isaanii irra ta'an hadda isaaniitiin gombifamanii Waaqayyoof ni sagadan. Isaan, Yaa Waaqayyo Gooftaa hundumaa dandeessuu kan jirtu, kan turtes humna kee isa guddaa fudhattee waan mooteef galata siif in dhiyeessina. Saba Waaqayyoo warri hin ta'in dheekkamamaniiru, garuu dheekkamsi kee dhufeera. Yeroon warri du'an firdi argatan ga'eera. Yeroon hojjettoonni kee raajonni warri siif qulqullaa'an, warri si sodaatan xixinnaan, gurguddaanis gatii isaaniitti argatan ga'eera. Yeroon warri biyya lafaa balleessan itti balleeffamanis ga'eera jedhan. Kana booddee manni qulqullummaa Waaqayyoo inni Waaqa keessaa banamee saanduqi kakuu mana qulqullummaa isa keessaas ni argame. Balaqqeessi ni balaqqeessa'e. Sagaleen biraa qaqawweenis wal jalaa ni qaban. Lafti ni socho'e. Cabbiin guddaanis ni bu'e. Mul'ata Yohannis boqonnaa 12. Wanti guddaan dinqisiisaan tokko Waaqa keessatti ni argame. Dubartiin biiftuu uffattee ji'a miilla jala kaa'attee gonfoo urjoota 12 mataa ishee irraa qabdu tokko ni mul'atte. Isheen ulfa turte. Ciniinsuu da'umsaatiinis dhiphattee ni iyyite. Wanti dinqisiisaan biraa tokkos Waaqa keessatti ni argame. Inni immoo bineensa akka jawwee guddaa diimaa biluu mataa 7 gaanfa 10 mataa isaa 7 irratti waan takka gonfoo 7 qabu ture. Eegeensaa urjoota Waaqa keessaa jiran harka 3 keessaa harka tokko waxaa'ee lafatti gad ni darbate. Bineensi akka jawwee sunus yeroo dubartittiin deessu mucaa ishee liqimsuudhaaf jedhee ishee da'uuf jettu sana dura ni dhaabbate. Isheen ilma saba hundumaa siiqee sibiilaatiin tiksuuf jedhu ni deesse. Ilmi ishee garuu gara Waaqayyootti, gara teessoo isaattis ol ni butame. Dubartittiin immoo lafa onaatti ni baqatte. Achi iddoo Waaqayyoo akka isheen guyyaa 1,260 waan ittiin jiraattu argattuuf
qopheesseefii qabdi turte. Kana booddees Waaqa keessatti lolli ni ka'e. Mikaa'el ergamoota isaa wajjin bineensa akka jawwee sanaan ni lole. Bineensichi akka jawwee sunis ergamoota isaa wajjin deebisee isa ni lole. Bineensichi mirgaa hin arganne, deebi'ees isaaf ergamoota isaatiin Waaqa keessatti iddoo hin argamneef. Bineensi guddichi akka jawwee sun bofni bara durii inni diiyaabiloos seexanas jedhame, inni guutummaa biyya lafaa wallaalchisu gara biyya lafaatti gad ni darbatame. Ergamoonni isaas isaa wajjin gad ni darbataman. Ani immoo Waaqa keessaa sagalee guddaa tokko nan dhaga'e. Innis, amma fayyinni, aangoon, mootummaan kan Waaqayyo keenya, aboonis kan Masiihii isaatii ta'eera. Hadheessituun obboloota keenyaa inni halkaniif guyyaa Waaqayyo keenya duratti isaan hadheessaa ture immoo gad darbatameera. Obboloonni keenya immoo dhiiga hoolichaatiin, dubbii isa dhugaa ba'aniinis isa mo'aniiru. Isaan du'atti waan isaan geessu yoo ta'e iyyuu lubbuu isaanii hin mararfanne. Egaa yaa bantiiwwan Waaqaa, warri isaan keessa jiraattanis gammadaa. Yaa lafaa, yaa galaanaa, seexanni gara keessanitti waan gadi bu'eef isiniif garuu wayyoo. Inni yeroo gabaabduu duwwaa akka qabu waan beekuuf guddaa aareera jedhe. Bineensi akka jawwee sun gara lafaatti akka gad darbatame yeroo beeketti dubartittii isheen ilma deessu sanaa ari'achuutti ni ka'e. Dubartittiin garuu boficha dura gara lafa onaa iddootti bara 3 fi walakkaadhaaf waan ittiin jiraattu argattu sanatti akka balaliituuf baalleen joobiraa guddichaa 2 ni kennamaniif. Yommus bofichi bishaan lola'ee akka dubartittii haree adeemuuf dugda ishee duubaan bishaan akkuma isa lagaa yaa'utti afaan isaa keessaa duukaa ni naqe. Lafti garuu dubartittii ni gargaare. Afaan banee laga isaa bineensicha akka jawwee sun afaan isaa keessaa yaase gadi ni dhuge. Yommus bineensicha akka jawwee sun dubartittii sanatti aaree sanyii ishee warra kaanitti lola kaasuu dhaqe. Isaanis warra abboommii Waaqayyoo eeganii isa Yesuus dhugaa ba'ettis jabaataniidha. Bineensichi sun immoo cirracha galaanaarra ni dhaabbate. Mul'ata Yohannis boqonnaa 13. Kana booddee immoo bineensi tokko galaana keessaa utuu ba'uu nan arge. Bineensichis gaanfa 10 fi mataa 7, gaanfa isaa irratti waan akka gonfoo 10, mataa isaa 7 irrattis maqaa ulfinaa Waaqayyoon arrabsuudhaaf kennaman qaba ture. Bineensa nan arge qeeransa ni fakkaata ture. Miilli isaa akka miilla maaketaati, afaan isaas akka afaan leencaati. Bineensi akka jawwee sunis humna isaa, teessoo isaa, haboo isaa isa guddaas bineensichaaf ni kenne. Mataa isaa 7 keessaa inni tokko hamma du'aatti waan madaa'e ni fakkaata. Rukuttaan du'aan ga'u sunis deebi'ee fayyee ture. Namoonni guutummaa biyya lafaa dinqiffatanii yaadaan bineensicha duukaa bu'an. Bineensicha isa kanaaf iyyuu haboo kan kenneef bineensa akka jawwee sana waan ta'eef namoonni isaaf ni sagadan. Akkasuma immoo bineensa isa kaaniif sagadanii, eenyutu akka bineensa kanaa ta'a? Eenyutus bineensicha kana loluu danda'a? jedhan. Dubbii gurratti guddaa fakkaatuu fi Waaqayyoon kan arrabsu dubbachuudhaaf afaan ni kennameef. Ji'a 42f kana gochuudhaaf haboon ni kennameef. Yommus bineensichi Waaqayyo irratti arrabsoo dubbachuudhaaf maqaa Waaqayyoo iddoo buufata isaa warra Waaqa keessa isa bira buufatanis arrabsuudhaaf afaan isaa ni bane. Warra Waaqayyoof qulqullaan lolee isaan mo'uunis ni kennameef. Gosa hundumaa irratti, nama hundumaa irratti, afaan hundumaa irratti, saba hundumaa irrattis haboon ni kennameef. Warra lafarra jiraatan keessaa uumama biyya lafaatii jalqabee maqaan isaanii macaafa walichaa qalamee isa warri jireenya argachuuf jiran keessatti caafaman irratti hin argamne hundinuu bineensichaaf sagaduuf jiru. Namni gurra qabu haa dhaga'u. Namni booji'amuuf jiru booji'amuun isaa hin oolu. Namni billaadhaan ajjeefamuuf jiru
billaadhaan ajjeefamuun isaa hin oolu. Kana keessatti obsaan danda'uunii fi amantiin warra Waaqayyoof qulqullaa'anii hin barbaadama. Kana malees bineensa lafa keessaa ba'u biraa tokko nan arge. Akka hoolaa gaanfa lama qaba. Akka bineensa akka jawwee sanaas ni dubbata ture. Bineensi lamaffaan kunis aboo bineensi inni duraa qaba ture hundumaan isuma duratti ni hojjeta. Biyya lafaa warra isa keessa jiraatanis bineensa isa duraa isa rukuttaan du'aan ga'u deebi'ee fayyeef sanaaf akka sagadan ni godha. Inni milikkita gurguddaa ni argisiisa. Ibidda iyyuu ija namootaa duratti Waaqa keessaa lafatti gad ni buusa. Milikkita bineensa isa duraa sana duratti akka inni argisiisuuf kennameef sanaan warra lafarra jiraatan ni wallaalchisa. Warra biyya lafaarra jiraatan sanaa wallaalchisuudhaafis bifa fakkeenyaa bineensicha billaadhaan rukutamee deebi'ee jiraatee waaqessuudhaaf akka tolfatan isaanitti ni hima. Bifa fakkeenya bineensa isa duraa sanatti lubbuu itti gochuun bineensa isa lammaffaa sanaaf kennamee ture. Kanarraan kan ka'es bifni fakkeenyaa bineensichaa kun dubbachuu danda'ee amma isaaf hin saganne akka ajjeefaman ni godhe. Bineensichi namni hundinuu xinnaan, guddaan, sooressi, hiyyeessi, birmaduun, garbis harka mirgaa irratti yookiis hadda irratti gubaa akka qabaatu ni gochisiisa. Kana gochuun isaas namni gubaa bineensichaa isa duraa isa maqaasaa yookiis lakkoofsa maqaasaa argisiisu ofirraa yoo qabaate malee bituus gurguruus akka hin dandeenyeef. Kana keessatti ogummaan ni barbaadama. Lakkoofsi kun maqaa namaatiif waan dhaabatuuf namni sammuu qabu lakkoofsicha lakkaa'ee bira ga'uu ni danda'a. Lakkoofsi isaa immoo 666. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 14. Ergasiis ani ilaalee hoolichi tulluu Xiyoon irra dhaabbatee nan arge. Namoonni 60,000 fi 40,000 warri maqaan isaa maqaan abbaa isaatiis hadda isaanitti caafamee ture isaa wajjin turan. Sagalee akka ursaa bishaan baay'ee akka guungummii qaqawwee guddaas Waaqa keessaa nan dhaga'e. Sagalee ni dhaga'es waan akka sagalee kiraara gurguddaa warri kiraara rukutan dhageessanii ture. Isaan faarfannaa haaraa fuula teessichaa, fuula uumama lubbuu qaban arfanii, fuula maanguddootaa duratti ni faarfatu. Faarfannaa sana immoo warra 60,000 fi 40,000 biyya lafaa keessaa furaman sana malee namni biraa tokko illee baruu hin danda'u. Isaan kun warra dubartoota bira dhaquudhaan of hin xureessineedha. Isaan qeerrota duudaadha. Warri lafa hoolichi dhaqu hundumaatti isa duukaa bu'an isaan kana. Isaan kun warra sanyii namaa keessaa Waaqayyoof hoolichaaf furaman warra jalqabaati. Sobni tokko illee afaan isaanii keessatti hin argamne. Isaan warra mudaa hin qabneedha. Kana booddee ergamaan biraa tokko wangeela isa bara baraa baatee warra lafarra taa'anitti, saba hundumaatti, gosa hundumaatti, afaan dubbatamu hundumaatti, nama hundumaattis labsuudhaaf bantii Waaqaa walakkaa utuu balali'uu nan arge. Innis sagalee guddaadhaan, Yeroon firdii isaa waan ga'eef Waaqayyoon sodaadhaa, ulfinas kennaafi. Isa Waaqa lafa, galaana, burqituu bishaanii uumeefis sagadaa jedhe. Ergamaan biraa inni lammaffaanis isa duraa duukaa bu'ee, Kufteedha! Baabiloon guddittiin ishee sabni hundinuu daadhii wayinii dheekkamsa isaa halalummaa ishee irraa akka dhugan goote kufteedha jedhe. Ergamaan biraa inni sadaffaanis isaan duukaa bu'ee sagalee guddaadhaan, Namni bineensichaa fi bifa fakkeenya isaatti yoo sagade, gubaa sanas adda isaatti yookiis harka isaatti yoo buufate, innis ofii isaatii daadhii wayinii dheekkamsa Waaqayyoo isa utuu magaa hin qabaatin xoofoo dheekkamsa isaatti buufame dhuguuf jira. Fuula ergamoota qulqullootaatti, fuula hoolichaa durattis ibiddaa fi dhagaa boba'uun ittifamuuf jira. Aarri ibidda isaan dhiphisuu immoo
baruma baraan olibbaa warra bineensichaaf bifa fakkeenya isaatiifis sagadaniif nama gubaa maqaa isaa argisiisu fudhatuufis halkan guyyaas aara galfachuu hin jiru jedhe. Kana keessatti obsaan danda'uun warra Waaqayyoof qulqullaa'anii abboommii Waaqayyoo eeganii Yesuusitti amanuu isaanii jabeessanii hin barbaadamu. Anamma immoo sagalee Waaqa keessaa warri Gooftaatti qabamanii utuu jiranii du'an ammaa jalqabanii warra gammadaniidha. Kana caafi naan jedhu nan dhaga'e. Hafuurri qulqulluunis eeyyee dadhabbii isaaniitti aara haa galfatan, iji hojii isaanii immoo isaan duukaa in bu'a ni jedha. Kana booddees ilaaleen duumessa adii tokko arge. Ilma namaa kan fakkaatu tokko immoo gonfoo warqee mataatti kaa'atee haamtuu qaramaa tokkos harkatti qabatee duumessa sana irraa taa'ee ture. Ergamaan biraa tokko immoo mana qulqullummaa sana keessaa ba'ee sagalee guddaadhaan isa duumessa irra taa'e sanaan, wanti biyya lafaa kanaa haamamu guutummaatti bilchaatee irra darbeera. Yeroon haamaas ga'eera. Haamtuu kee itti kaa'iitii haabi jedhe. Kana irratti inni duumessicha irra taa'ee haamtuu isaa biyya lafaatti kaa'ee isa cire. Biyyi lafaas ni haamame. Ammas ergamaan biraan tokko mana qulqullummaa isa Waaqa irraa keessaa ni ba'e. Innis immoo haamtuu qaramaa of harkaa qaba ture. Kana booddee ergamaan biraa inni ibidda irratti haboo qabu tokko iddoo aarsaatti gadi ba'ee sagalee guddaadhaan ergamaa isa haamtuu qaramaa baatu sanaan, iji waynii isaa waan bilchaateef haamtuu kee itti kaa'itii hurbuu waynii biyya lafaa kutii walitti qabi jedhe. Kanaaf ergamaan sun haamtuu isaa biyya lafaatti kaa'ee harbuu wayniis muka isaa irraa kutee iddoo cuunfaa waynii dheekkamsa Waaqayyoo isa guddaatti daddarbate. Wanti iddoo cuunfaa sanaa keessa jirus mandara duubatti ni dhidhiitame. Iddoo cuunfaa sana keessaas dhiigni ni ba'e. Inni luugama fardaa bira hamma ga'utti ol ka'ee akka kiiloomeetirii 300 immoo ni lola'e. Mul'ata Yohannis boqonnaa 15. Kana booddees milikkita guddaadhaa fi dinqisiisaa biraa tokko Waaqa keessatti nan arge. Innis ergamoota 7 warra dha'ichaa gara dhumaa 7 of harkaa qaban ture. Dheekkamsi Waaqayyoo isaan kanaan waan dhaabbatuuf dha'icha gara dhumaa jedhaman. Ergasii ani wanta akka galaana dhoqqee of ilaallee ibiddaan makaa irraa hojjetamee tokko nan arge. Akkasumas warri bineensicha bifa fakkeenyaa bineensichaa lakkoofsa maqaa isaatiif dhaabbatu irrattis mo'icha argatan kiraarra isaa kan Waaqayyoo harka isaanitti qabatanii wanta akka galaana dhoqqee of ilaallee sana bukkee dhaabbatanii nan arge. Isaan faarfannaa Musee garbicha Waaqayyoo faarfannaa walichaas ni faarfatu. Yaa Waaqayyo Gooftaa hundumaa dandeessu, hojiin kee guddaadha, dinqisiisaadhas. Ati yaa mootii saba hundumaa, karaan kee hundinuu qajeelaadha, dhugaadhas. Yaa Gooftaa, namni sin sodaanne maqaa kees hin guddifne eenyu? Si duwwaatu qulqulluudha. Sabni hundinuu hin dhufu, siifis hin sagadu. Gochaan kee inni qajeelaan mul'ifameera ni jedhu. Kana booddees waan biraa nan arge. Manni qulqullummaa inni Waaqa irraa dunkaanni dhuga baatu ni baname. Ergamoonni 7 uffata calaqqisaa quncee muka talbaa qullaa irraa hojjetame uffatanii qoma isaaniis hidhata warqeetiin hidhatanii dha'icha 7 sana of harkatti qabatanii mana qulqullummaa sana keessaa ni ba'an. Uumama lubbuu qaban 4 keessaa inni tokko waciitii warqee irraa hojjetaman 7 dheekkamsi Waaqayyoo isa bara baraan jiraatu akka keessa guutetti ergamoota 7niif kenne. Manni qulqullummaa sunis guddina Waaqayyoof aangoo isaa irraa kan ka'e haaraan ni guute. Amma yeroo dha'ichi 7 ergamoonni 7 fidan sun raawwatamettis
eenyullee mana qulqullummaa sana lixuu hin dandeenye. Mul'ata Yohannis boqonnaa 16. Yommus mana qulqullummaa sana keessaa sagalee guddaa ergamoota 7 sanaan, dhaqaa waciitii dheekkamsa Waaqayyoo torbanuu keessaa lafarratti gad naqaa jedhu nan dhaga'e. Egaa ergamaan inni duraa achii ba'ee waciitii isaa keessaa lafarratti gad ni naqe. Madaan sodaachisaanii fi dhukkubsaan namoota gubaa bineensichaa ofirraa qabanitti warra bifa fakkeenyaa isaatiif sagadanittis ni nam'e. Ergamaan lamaffaan immoo waciitii isaa keessaa galaana irratti gad ni naqe. Innis akka dhiiga nama du'u keessaa dhangala'ee ta'e. Wanti lubbuu qaban galaana keessa jiraatan hundinuus ni du'an. Ergamaan sadaffaan immoo waciitii isaa keessaa laga irratti burqituu bishaan irrattis gad ni naqe. Isaan immoo dhiiga ni ta'an. Yommus ani ergamaan waa'ee bishaanii beeku dubbachuu isaa nan dhaga'e. Innis, ati yaa isa qulqulluu inni jirtu inni turtes firdii kana kennuun kee qajeelaadha. Namoonni dhiiga warra siif qulqullaa'anii kan raajotaas dhangalaasaniiru. Ati immoo dhiiga akka dhuganiif isaaniif laatteetta. Kun wanta isaaniif ta'udha jedhe. Sagaleen tokkos iddoo aarsaatii, eeyyee yaa Waaqayyo Gooftaa Hundumaa Dandeessu, firdiin kee dhugaadha, qajeelaadhas utuu jedhu nan dhaga'e. Ergamaan arfaffaan immoo waciitii isaa keessaa biiftuu irratti gad ni naqe. Inni immoo ibidda isaatiin namoota waxaluun ni kennameef. Namoonnis oo sodaachisaa sanaan ni waxalaman. Kana keessaa immoo isaan Waaqayyoon isa dha'icha kana hundumaa irratti gooftummaa qabu maqaa balleessan malee yaada garaa isaanii hin gaddaranne. Waaqayyoofis ulfina hin laanne. Ergamaan shanaffaan immoo waciitii isaa keessaa teessoo bineensichaa irratti gad ni naqe. Mootummaan bineensichaas dukkanaan ni liqimfame. Namoonnis dhiphina irraa kan ka'e arraba isaanii ni ciciniinan. Dhiphina isaanii fi madaa isaanii irraan kan ka'es Waaqayyo Gooftaa Waaqa maqaa balleessan malee yaada garaa isaanii gaddaratanii hojii isaanii irraa hin deebine. Ergamaan ja'affaan immoo waciitii isaa keessaa Efraaxiis laga guddicha irratti gad ni naqe. Bishaanichi ni goge. Mootonni warra ba'a biiftuu akka dhufaniifis karaan ni banameef. Yommus ani afaan bineensaa isa akka jawwee sanaa keessaa, afaan bineensichaa isa kaanii keessaa, afaan raajii sobduu keessaas hafuuronni xuraa'oon 3 fattee fakkaatanii utuu ba'anii nan arge. Isaan hafuurota seexanaa warra milikkita garaa garaa argisiisanidha. Isaan kun mootota guutummaa biyya lafaa lola guyyaa isa guddichaa kan Waaqayyoo hundumaa danda'u sanaaf walitti qabuudhaaf warra ba'anidha. Sagaleen tokkos, kunoo ani akka hattuunii dhuftutti nan dhufa. Namni dammaqu, namni qullaa isaa adeemee saalli isaa bakkeetti akka hin mul'annetti uffata isaa eeggatu haa gammadu jedhe. Hafuuronni namoon sun mootota sana iddoo afaan Ibrootaatti Armaagedoon jedhamutti walitti ni qaban. Ergamaan torbaffaan immoo waciitii isaa keessaa qilleensa keessatti gad ni naqe. Sagaleen guddaan tokkos mana qulqullummaa keessaa teessoo sana biraa ba'ee, ta'eera jedhe. Balaqqeessi ni balaqqeesse. Sagaleen biraan qaqawweenis wal jalaa ni qaban. Laftis guddisee ni socho'e. Guddinni sochoo lafaa sunis erga namni lafa irratti uumame sanyiin isaa takkaa kan hin ta'inidha. Mandarinni guddichi kutaa 3tti gargar ni cabe. Mandaroonni sababii lafaa ni jijjigan. Waaqayyo immoo Baabiloon guddittii xoofoo dheekkamsaa isa sodaachisaa keessaa akka dhuguuf isheedhaaf kennuu ni yaade. Biyyi bishaan keessaa hundinuu baqatee ni sokke. Tulluunis hin argamne. Cabbiin dhagaa gurguddaa tokkoon tokkoonsaa akka kiiloo giraamii 60 ulfaatu Waaqa keessaa namoota irra ni bubbu'e. Eejji cabbii sunis
baay'ee guddaa sodaachisaa waan ta'eef isarraa kan ka'e namoonni Waaqayyoon maqaanii balleessan. Mul'ata Yohannis boqonnaa 17. Kana booddee ergamoota torban waciitii torba qaban sana keessaa inni tokko dhufee anatti dubbatee, Kottu firdii ejjituu ishee gudditti mandara bishaanota baay'ee irratti ijaaramte sanaa sitti nan agarsiisa. Mootonni biyya lafaa kanaa ishee wajjin ejjaniiru. Daadhii wayinii halalummaa isheetiinis warri lafarra jiraatan machaa'aniiru jedhe. Hafuuraanis ol na fuudhee gara lafa onaatti na geesse. Achittis dubartii bineensa bildiimaa tokko irra teessu nan arge. Maqaan ulfinaa Waaqayyoon arrabsuudhaaf kennaman isarra guutanii turan. Innis mataa 7 gaanfa 10 qaba ture. Dubartittiin uffata dhiilgee diimaa biluus uffattee warqee, dhagaa fi callee gati jabeeyyii naqattee kubbayyaa warqee wanta ciiggasaadhaa fi xuraa'ummaa halalummaa isheetiin guute harkatti qabattee turte. Maqaan dhokataan Baabiloon gudditti haadha ejjitootaa fi wanta jigaasisaa biyya lafaa jedhu tokko immoo hadda isheetti caafamee ture. Akkasumas dubartittiin dhiiga warra Waaqayyoof qulqullaa'aniitiin, dhiiga warra Yesuusiif dhugaa bu'uu isaaniitiif ajjeefamaniitiinis machooftee nan arge. Yeroon ishee arges guddisee nan dinqisiifadhe. Garuu ergamichi anaan, Maaliif dinqifattaa? Dhoksaa dubartittii kan bineensicha ishee baatuu isa mataa 7 gaanfa 10 qabu sitti himuufan jira. Bineensi ati argite sun takka jiraataa ture, amma immoo hin jiru. Iddoo lafa jalaa keessaa ol ba'uuf jira, booddee immoo gara badiisaa hin dhaqa. Sababii inni takka jiraataa ture amma immoo hin jirreef, deebi'ee immoo argamuuf jiruuf warri biyya lafaarra jiraatan, warri uumamuu biyya lafaatii jalqabee maqaan isaanii macaafa warra jireenya argachuuf jiranii keessatti hin caafamin bineensicha arganii raajeffachuuf jiru. Kun sammuu ogummaa qabu hin barbaada. Mataan 7 tulloota 7 dubartittiin irra teessuudha. Akkasumas mataan 7 mootota 7. Isaan keessaa 5 kufaniiru. Tokko jira, inni tokko immoo amma illee hin kaane. Yommuu ka'u immoo yeroo gabaabduu duwwaadhaaf turuun isarra jira. Bineensichi inni takka jiraataa ture amma hin jirre immoo 8ffaadha. Garuu warruma 7 sana keessa ture. Inni gara badiisaa hin dhaqa. Gaanfonni 10 ati argite immoo mootota 10 warra kanaan dura mootummaa hin fudhatiniidha. Garuu isaan bineensichaa wajjin sa'aatii tokkittiidhaaf akka moototaatti aboo fudhachuudhaaf jedhu. Isaan kun yaada tokkicha qabu. Humna isaaniif aboo isaanii dabarsanii bineensichatti hin kennu. Isaan hoolichatti lola hin kaasu. Hoolichi garuu gooftaa gooftotaa, mootii moototaas waan ta'eef isaan in mo'a. Warri isaa wajjin jiranis warra waamaman, warra fo'aman, warra amanamaniidhas jedhe. Itti dabalees ergamichi anaan, bishaanonni ati iddoo isheen ejjituun teessutti argite immoo nama baay'eedha, tuuta baay'eedha, saba baay'eedha, afaan baay'eedhas. Gaanfonni 10 ati argite bineensichis ishee ejjituu sana jibbuuf jiru. Isaan onsanii qullaatti ishee in hambisu. Isaan foon ishee nyaatu, ibiddaanis isheen gubu. Isaan hamma dubbiin Waaqayyoo raawwatamutti warra yaada tokkoo ta'uudhaan mootummaa isaanii dabarsanii bineensichatti kennuudhaanis akeeka Waaqayyoo hojiirra akka oolchaniif inni kana garaa isaanii keessa kaa'eera. Dubartittiin ati argite immoo mandara guddittii ishee mootota lafaarratti mootummaa qabduudha jedhe. Mul'ata Yohannis boqonnaa 18.
Kana booddees ergamaan biraa tokko haboo guddaa fudhatee waaqa keessaa utuu gadi bu'uu nan arge. Ulfinni isaa irraa kan ka'es biyyi lafaa ni ife. Inni sagalee cimaadhaan iyyee, Kufteetti Baabiloon guddittiin kufteetti, iddoo buufata hafuurota hamootaa taatetti, lafa hafuurri xuraa'aan itti deddeebi'u, lafa allaattiin xuraa'oonii fi jibbamoon itti deddeebi'an taatetti. Sabni hundinuu daadhii waynii dheekkamsaa isa halaalummaa ishee irraa dhufu dhuganiiru. Mootonni biyya lafaa ishee wajjin ejjaniiru. Naggaadonni lafarraas badhaadhummaa ishee isa keessaa baadaan sooromaniiru jedhe. Ergasiis sagalee biraa tokko waaqa keessaa nan dhaga'e. Innis, Yaa saba koo, cubbuu ishee keessaa akka hin qabaannetti, dha'icha ishee irraas akka hin hirmaannetti, kottaa ishee keessaa ba'a. Cubbuun ishee amma bantii waaqaatti ol tuullameera. Waaqayyos jallina ishee hundumaa yaadateera. Waan isheen nama irratti fidde ishee irratti deebisaa. Wanta isheen gooteefis dachaa 2 godhaa dugda baasaafi. Xoofoo isheen itti namaaf bulbultetti harka 2 kan hammaatu bulbulaaf. Akkuma isheen ulfina ofiif laatte qannoo keessaa ba'attis jiraatte, safaruma isaatiin dhiphinaaf gadda kennaaf. Isheen garaa isheetti, Ani mootuun addana nan taa'a. Ani haadha hiyyeessaa miti. Gaddas matumaa hin argu ofiin jetteetti. Waaqayyo Gooftaan inni isheetti faradu aangoo qabeessa waan ta'eef, dha'ichi garaa garaa, dhukkubni adeemaan, gaddi, beelli guyyaa tokkichatti isheetti dhufuuf jiru, ibiddaanis gubamuuf jirti jedhe. Mootonni biyya lafaa warri isheedhaa wajjin ejjanii qannoo keessa ba'atti jiraatan aara gubachuu ishee yommuu argan isheedhaaf boo'anii wawwaachuuf jiru. Dhiphina ishee sodaataniis irraa fagaatanii dhaabbatanii, Yaa Baabiloon ati mandaraa gudditti, wayyoo kaa, yaa mandara humna qabeetti, firdiin kee sa'aatii tokko keessatti dhufe wayyoo kaa hin jedhu. Naggaadonni biyya lafaas si'achi mi'a isaanii namni irraa bitu waan hin jirreef isheedhaaf hin boo'u hin gadduufis. Mi'a warqee, meetii, dhagaa gati jabeessa, callee, uffata quncee talbaa qullaa'aa irraa hojjetame, uffata bifa dhiilgee, haarrii, uffata bildiimaa, muka urgaa'u hundumaa, mi'a ilka irraa hojjetame, mi'a muka baay'ee gati jabeessa irraa hojjetame, mi'a sibiila diimaa, kan sibiilaa, kan dhagaa miidhagaa gati qabeessaas, qarafaa, urgooftuu dibataa, ixaana, qumbii, haphee, daadhii waynii, dhadhaa ejersaa, daakuu bullaa'aa, qamadii, sa'a, hoolaa, farda, konkolaataa fardaan harkifamu, garba, lubbuu namaayyuu isaan irraa kan bitu hin jiru. Isaan yommus, Wanti lubbuun kee ija isaa argachuudhaaf hawwee ture si harkaa ba'eera. Simboon keef cululuqni kee hundinuu si harkaa badaniiru. Deebi'anis matumaa hin argaman ittiin jedhu. Naggaadonni mi'a kana bitanii gurguran warri ishee irraa sooruma argatanii turanis dhiphina ishee sodaachuu irraan kan ka'e irraa fagaatanii dhaabbatanii hin boo'uuf hin gadduuf. Boo'icha keessas, Mandaraa gudditti ishee uffata quncee talbaa qullaa, uffata dhiilgeef bildiimaa uffachaa turteef, ishee warqeef dhagaa gati jabeessa callees naqachaa turteef, wayyoo wayyoo! Saatii tokko keessatti badhaadhummaan kun hundinuu waan bade ta'eera hin jedhu. Warri markaba irratti ajajan, warri markabaan adeeman, warri markaba keessaa hojjetan, warri hojii galaana irratti hojjetamuun jiraatan hundinuus ishee irraa fagaatanii hin dhaabbatan. Aara gubachuu ishee yeroo argan iyyanii, Mandaraa kamtu akka mandaraa guddittii kanaa ture jedhan. Biyyoo mataa isaanii irratti firfirsanii hin boo'an hin gaddanis iyyanii, Mandara guddittii,
ishee warri markaba galaanarraa qaban hundinuu badhaadhummaa isheetiin sooramaniif. Wayyoo wayyoo sa'aatii tokko keessatti kan badde taatetti. hin jedhu turan. Sagaleen tokko immoo, yaa bantii Waaqaa, kana irratti gammadi. Isin warri Waaqayyoof qulqullooftan, ergamoonni isaa, warri lafarraa, raajonnis, Waaqayyo isheetti isiniif waan faradeef gammadaa jedhe. Kana booddee ergamaan aangoo qabeessi tokko dhagaa akka dhagaa daakuu guddaa tokko fuudhee galaana keessatti darbatee, Baabiloon mandarri guddittiin akkas furguggifamtee gad hin darbatamti, deebitees hin argamtu. Sagaleen warra kiraara rukutu, kan wallees, kan warra ulullee fi fiinoo afuufaniis deebi'ee si keessatti hin dhaga'amu. Namoonni waan garagaraa miidhagsanii hojjechuutti beekaman deebi'anii si keessatti hin argaman. Sagaleen dhagaa daakuus deebi'ee si keessatti hin dhaga'amu. Ifni ibsaa deebi'ee si keessatti hin ifu. Sagaleen dhirsa misirroo fi kan misirroo deebi'ee si keessatti hin dhaga'amu. Durillee naggaadonni kee namoota gurguddoota biyya lafaa turan. Sabni hundinuu qoricha namatti gochuu keetiin gowwoomfamanii turan. Amma immoo dhiigni raajotaa fi kan warra Waaqayyoof qulqullaa'anii, kan warra lafarratti qalamanii hundinuu ishee keessatti argamuu isaatiif kun ittiin jedhame jedhe. Mul'ata Yohannis boqonnaa 19. Kana booddee tuuta baay'ee sagalee guddaadhaan Waaqa keessaa uursu nan dhaga'e. Innis, Haalleluuyaa! Fayyinni, guddinni, aangoon kan Waaqayyo keenyaaf, firdii isaa dhugaa qajeelaas waan ta'eef. Inni ejjituu guddittii ishee halalummaa isheetiin biyya lafaa balleessite sanatti faradeera. Dhiiga hojjetoota isaatii isa isheen dhangalaaftes gumaa baaseera jechaa ture. Ammas itti dabalanii, Haalleluuyaa! Haalleluuyaa! Aarri mandarattii gubattu sanaas bara amma bara baraatti oliin ka'a jedhan. Maanguddoonni 24 uumamni lubbuu qaban 4 gadi gombifamanii Waaqayyo isa teessoo irra taa'eef sagadanii, Ameen! Ameen! Haalleluuyaa! Haalleluuyaa! jedhan. Sagaleen tokko immoo teessicha biraa ba'ee, Isin hojjetoonni isaa hundinuu, isin warri isa sodaattan, xinnaanis guddaanis Waaqayyo keenya jajadhaa jedhe. Kana booddee immoo wanta akka sagalee tuuta baay'ee kan akka uursaa bishaan baay'ee fi gungummii qaqawwee humna qabeessaa tokko nan dhaga'e. Innis, Haalleluuyaa! Gooftaan keenya Waaqayyo inni hundumaa danda'u hin mo'a. Kottaa hin gammanna, ani ni jiras, maqaa isaas hin guddifna. Guyyaan gaa'ela hoolichaa ga'eera, misirroon isaas isaaf qopheessiteetti. Uffata quncee talbaa irraa hojjetame calaqqisaaf qulqullaa uffachuun isheedhaaf kennameera jedhe. Uffanni quncee talbaa sunis hojii warra Waaqayyoof qulqullaa'anii isa qajeelaadha. Yommus ergamaan sun, warri gara cidha gaa'ela hoolichaatti waamaman haa gammadan. Atis kana caafi. Itti dabalees, kun dubbii Waaqayyoo isa dhugaadha naan jedhe. Kana irratti isaaf sagaduudhaaf miilla isaatti nan kufe. Inni garuu, kana gochuun siif hin ta'u. Ani siif, obboloota kee warra isa Yesuus dhugaa ba'etti qabamaniifis hidhata hojiiti. Waaqayyoof sagadi naan jedhe. Inni Yesuus dhugaa ba'e immoo isa hafuurri namootaa raajii dubbachiisuudha. Kana booddee ilaalee bantii Waaqaa banamee farda adii tokkos nan arge. Inni fardicha irra taa'es maqaan isaa amanamaa dhugaas ni jedhama. Firdiitti, lolattis qajeelummaadhaan ni hojjeta. Iji isaa akka barbadaa ibiddaa, mataa isaa irraa waan akka gonfoo baay'eetu jira. Maqaa isaa irratti caafamee jiru tokko qaba. Garuu isuma malee namni tokko illee hin beeku. Uffata dhiiga cuubamee tokko ni uffata. Maqaan isaas Sagalee Waaqayyoo jedhame. Loltoonni Waaqa keessaa immoo
uffata quncee talbaa adii fi qullaa uffatanii fardeen adaadii irra taa'anii isa duukaanii bu'an. Afaan isaa keessaa billaa qaramaa isa inni ittiin saba Waaqayyoo warra hin ta'in rukututu ba'e. Inni ofii isaatii saba sana siiqqee sibiilaatiin in tiksa. Inni ofii isaatii hidda cuunfaa wayinii dheekkamsa sodaachisaa isa kan Waaqayyoo hundumaa danda'u dhidhiituuf jira. Uffata isaa irratti godina isaa irrattis maqaan Mootii moototaa, Gooftaa gooftotaas jedhu caafamee jira. Kana booddee ergamaan tokko biiftuura dhaabbatee nan arge. Innis allaattii bantii Waaqaa walakkaa balali'an hundumaa sagalee guddaadhaan waamee, Kottaa nyaata isa guddaa Waaqayyo isiniif qopheesseef walitti qabamaa. Foon moototaa, foon abboota duulaa, foon warra goototaa, foon fardeenii kan warra isaan irra taa'anis, foon nama hundumaa kan birmaduu, kan garbichaas, kan isa guddaa, kan isa xinnaas nyaachuudhaaf kottaa jedhe. Ergasii immoo bineensichi mootonni biyya lafaas loltoota isaanii wajjin isa fardicha irra taa'uu fi loltoota isaa loluudhaaf walitti qabamanii nan arge. Bineensichi ni qabame. Raajichi sobduun inni fuula isaa duratti milikkita argisiise isaa wajjin ni qabame. Inni warra gobaa bineensichaa ofirratti fudhatanii bifa fakkeenyaa isaatiif sagadan milikkita sanaan gowwoomsee ture. Warri qabaman kun lamaan fayyumatti koofuma ibiddaa isa dhagaa boba'uun ballachuu keessatti ni darbataman. Warri hafan immoo billaa afaan isaa faddarraa taa'uu sana keessaa ba'een ni ajjeefaman. Allaattiin sun hundinuus foon isaan kanaa quufanii ni nyaatan. Mul'ata Yohannis boqonnaa 20. Kana booddees ergamaan banaa iddoo lafa jalaa sanaa fuuncaa guddaas of harkaa qabu tokko Waaqa keessaa gad bu'uu isaa nan arge. Inni bineensa akka jawwee bofa bara durii diiyaabiloos seexana sana qabee waggaa 1,000 ni hidhe. Waggaan 1,000 sun amma raawwatamutti akka inni deebi'ee saba biyya lafaa hin wallaalchifnetti iddoo lafa jalaa sanatti darbatee balbalatti cufee mallattootti godhe. Isa booddee garuu yeroo muraasaaf gadhiifamuun ni ta'aaf. Kana booddees teessotaa fi warra firdii kennuun isaaniif kenname teessota sanarra taa'an nan arge. Akkasuma immoo lubbuu warra isa Yesuus dhugaa baay'eetti dubbii Waaqayyottis jabaachuu isaaniitiif mormatti kukkutamanii warra bineensichaaf fakkeenya isaaf hin sagadinii gobaa isaas adda isaanii fi harka isaaniitti hin fudhatin nan arge. Isaan deebi'anii jiraatanii waggaa 1,000 Kiristoosii wajjin ni mo'an. Kun du'aa ka'uu isa duraati. Warra du'an keessaa isaan kana malee warri hafan waggaan 1,000 sun hamma raawwatamutti deebi'anii hin jiraanne. Namni du'aa ka'uu isa duraa kana keessaa qooda qabu attam gammada! Attamis Waaqayyoof kan qulqullaa'edha. Duunni lammaffaan warra akkasii irratti humna hin qabu. Isaanoo luboota Waaqayyoo, luboota Kiristoos ta'anii isaa wajjin waggaa 1,000 mo'uuf jiru. Waggaan 1,000 sun yommuu raawwatamu seexanni iddoo itti hidhamee ture gad dhiifama. Inni saba golee lafaa arfan keessa jiran Googiin, Maagoogiinis gowwoomsuudhaaf lolaaf walitti isaan qabuudhaafis hin ba'a. Lakkoobsi isaaniis akka cirracha galaanaati. Isaan kun lafa bal'aatti ba'anii buufata warra Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara jaallatamtuu sanas hin marsan. Garuu ibiddi Waaqa keessaa bu'ee isaan fixe. Seexanni inni isaan gowwoomses buufama ibiddaa fi dhagaa boba'u lafa bineensichii fi raajiin sobduun sun jiranitti gad hin darbatame. Isaan baraa hamma bara baraatti halkaniif guyyaa dhiphifamuuf jiru. Kana booddees teessoo adii guddaa tokkoo fi isa teessicha irra taa'e nan arge. Laftiif Waaqni fuula isaa duraa ni baqatan. Iddoonis isaaniif hin argamne. Warra du'anis xinnaa fi guddaa teessicha duratti dhaabbatanii nan arge. Macaafni ni banaman, macaafni biraa inni warri jireenya argachuuf jiran itti caafaman tokkos ni baname. Warri du'an immoo akka hojii dur hojjetanitti akka isa macaafota keessatti caafamettis
firdii argatan. Galaanni warra du'anii isa keessa turan of keessaa baasee ni kenna. Duunii fi mootummaan warra du'aniis warra du'anii isaan harkaa turan of harkaa baasanii ni kennan. Namni hundinuu adduma addaan akka hojii isaatiitti firdii ni argata. Kana booddees duunii fi mootummaan warra du'anii kuufama ibiddaatti gadi ni darbataman. Kuufamni ibiddaa kun du'a isaa lammaffaadha. Namni maqaan isaa macaafa isaa warri jireenya argachuuf jiran keessatti caafaman keessatti hin argaminis kuufama ibiddaatti gadi ni darbatan. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 21. Kana booddees ani bantii Waaqaa haaraadhaaf lafa haaraa nan arge. Bantii Waaqaa inni duraa lafti duraas darbaniiru. Galaannis deebi'ee hin argamu. Yerusaalem mandarri qulqullittiin isheen haaraan Waaqayyo biraa bantii Waaqaa keessaa akka misirroo dhirsa isheetiif koolomteetti qophooftee utuu gadi buutuu nan arge. Yommuu san sagalee guddaa tokko nan dhaga'e. Innis teessoo sana biraa, kunoo iddoon Waaqayyo buufatu namoota gidduudha. Inni isaan bira buufachuuf jira. Isaanis saba isaa ta'uuf jiru. Waaqayyo ofii isaa isaanii wajjin jiraachuuf jira. Waaqayyo isaanis ta'uuf jira. Inni imimmaan hundumaa ija isaaniitti hin haqa. Wanti duraa waan darbeef egaa duunii deebi'ee hin argamu. Gadduun, iyyuun, waraannis si'achi hin jiru jedhe. Inni teessoo irra taa'e immoo, kunoo ani waan hundumaa haaraa nan godha jedhe. Itti dabalees, dubbiin kun amanamaa dhugaas waan ta'eef kana caafi naan jedhe. Akkasumas, ta'eera, ani alfaadha omeegaadhas, isa jalqabaati isa dhumaates. Ani isa dheeboteef burqituu bishaan isa jireenya kennu irraa tola nan kennaaf. Inni moo kanatti darbee argachuuf jira. Ani Waaqayyo isaa nan ta'a, innis ilma koo ta'a. Qoonni warra loogotaa, warra amantii hin qabne, warra ciiggaamoo, warra gumaa, warra alalee, warra qoricha namatti godhanii, warra waaqayyoon tolfaman waaqessanii, warra sobduu hundumaas garuu kuufama ibiddiif dhagaan boba'u keessa bulchuun hin ta'a. Innis du'a lammaffaadha naan jedhe. Ergasii ergamoota torban warra waciitii torba dha'icha gara dhumaa torban keessa guutan of harkaa qabu turan keessaa inni tokko dhufee anatti dubbatee, kottu ishee misirroo haadha manaa hoolichaa sitti nan agarsiisa jedhe. Hafuuraanis ol fuudhee gara tulluu guddaa dheeraa tokkotti na geesse. Yerusaalem mandara qulqullittii Waaqayyo biraa bantii Waaqaa keessaa gadi buutus anatti ni argisiise. Isheen ulfina Waaqayyoo qabdi. Calaqqisi ishees akka dhagaa baay'ee gati jabeessaa, akka yaaspees qulqullaa akka cabbiitis masaraa guddaa dheeraa qabdi turte. Masarichis karaa 12 qaba. Karaa sanarraas ergamoota 12tu ture. Mataa karaa sanaa irratti maqaa gosa ijoollee Israa'el 12 caafamee jira. Karaa ba'a biiftuu karaa 3, karaa harka bitaa karaa 3, karaa harka mirgaa karaa 3, karaa lixa biiftuu karaa 3tu turan. Hundeen masaraa sanaa kan irra dhaabbate immoo dhagoota 12. Isaan irratti immoo maqaa ergamoota hoolichaa warra bartoota isaa turan 12 caafamee jira. Ergamaa inni anatti dubbates mandarattii karaa ishee, masaraa ishees safaruudhaaf ulee safaraa warqee irraa hojjetame tokko qaba ture. Mandarattiin gara arfaniin wal qixxee, hojjaan isheef garaan ishees tokkicha ture. Ergamichis ulee safaraa isaatiin mandarattii ni safare. Gar tokkoon ishees kiiloomeetirii 2,300 ni ta'e. Hojjaan ishee, garaan ishee, ol ka'inni ishees wal qixxee ture. Masaraa ishees ni safare. Innis akka safara dhuundhuma namaa ergamichi ittiin safareetti dhuundhuma 144 ta'e.
Masaraan ishee dhagaa yaasiphis irraa hojjetame. Mandarattiin immoo warqee qullaa isa akka of ilaallee qullaa keessaan waa arganiitiin ijaaramte. Hundeen masaraa mandarattii dhagaa gati jabeessi adda addaatiin miidhagfamee ture. Dhagaa gati jabeessi hundeen irra dhaabbate sunis inni duraa yaasephis, inni lammaffaan saafiroos, inni sadaffaan kalqedoon, inni arfaffaan simargidoos, inni shanaffaan sardooniqis, inni ja'affaan sardiyoon, inni torbaffaan kiriisooliixoos, inni saddeettaffaan beeriliyoos, inni salgaffaan tophaaziyoon, inni kurnaffaan kiriisoophiraasoos, inni 11ffaan hiyyakintoos, inni 12ffaan ameetiisxoos ture. Karri 12 callee gati jabeeyyii 12 turan. Karri sunis adduma addaan callee gati jabeessi tokko irraa hojjetaman. Karaan mandarattii sanaa warqee qulqulluu isa akka of ilaallee keessaan waa argamuu irraa hojjetame. Manni qulqullummaa ishee Waaqayyo Gooftaa isaa hundumaa danda'uu fi Hoolicha waan ta'eef ani mana qulqullummaa tokko illee mandarattii keessatti hin argine. Biiftuun yookiis ji'i mandarattii irratti ibsuun barbaachisaa miti. Ulfinni Waaqayyoo ifa isheeti. Hoolichis ibsaa isheeti. Sabni ifa isheetiin ni deddeebi'u. Mootonni biyya lafaas wanta ulfina qabu isaan bira jiru gara isheetti ni fidu. Karri ishee matumaa guyyaadhaan hin cufaman. Halkan immoo achi hin jiru. Wanti ulfina qabeessi, wanti gati qabeessi saba biyya lafaa bira jiru gara isheetti ni fidama. Macaafa Hoolichaa isaa warri jireenya argachuuf jiran keessatti caafaman sana keessatti warra argaman duwwaa malee wanti xuraa'aan tokko illee warri wanta ciggaasisaa yookiis wanta sobaa hojjetan tokko illee achitti hin galan. Mul'ata Yohannis boqonnaa 22. Kana booddees ergamichi laga bishaan jireenya namaaf kennu isa bishaan isaa akka cabbii addaatu teessoo Waaqayyootii fi Hoolichaa biraa ba'uu anatti argisiisa. Bishaanichi karaa mandarichaa walakkaa ni yaa'a. Lagichi gamaa gamanaas muka jireenya namaaf kennu tokkotu dhaabbata. Mukti kun waggaatti si'a 12 ija waan godhatu. Ji'a ji'aan iji irraa in argama. Baalli mukichaas saba biyya lafaa fayyisuudhaaf ni ta'a. Wanti abaaramaan mandarattii keessatti in argamu. Teessoon Waaqayyoof Hoolichaa ishee keessa jira. Hojjetoonni isaas isaaf ni hojjetu. Isaan fuula isaa arguuf jiru. Maqaan isaas adda isaanii irratti argamuuf jira. Halkanis deebi'ee in argamu. Waaqayyo Gooftaan ifa isaanii ta'uuf waan jiruuf ifni ibsaa, ifni aduus isaaniif hin barbaachisu. Isaan bara amma bara baraatti mo'uuf jiru. Yeroo sanatti ergamichi, dubbiin kun hundinuu amanamaadha, dhugaadhas. Waaqayyo Gooftaan inni hafuurota raajonni ittiin dubbatan abboomu wanta dafee ta'uun irra jiru hojjetoota isaatti argisiisuudhaaf ergamaa isaa erge naan jedhe. Inni dhufu sun, kunoo ani dafee nan dhufa. Namni dubbii macaafa kana keessatti raajii dubbatame kana eegu attam haa gammadu jedhe. Ani Yohannis kan hundumaa dhaga'eera, argeeras. Kana dhaga'ee argees ergan raawwadhe ergamaa isaa kan hundumaa natti argisiiseef sagaduudhaaf miilla isaatti nan kufe. Inni garuu, kana gochuun siif hin ta'u. Ani sii fi obboloota kee warra raajotaaf warra dubbii macaafa kana eeganiifis hidhata hojiiti. Waaqayyoof sagadi naan jedhe. Itti dabalees, barri kun itti raawwatamu waan dhiyaateef dubbii macaafa kana keessatti raajii dubbatame mallattoodhaan hin cufin. Inni waan jal'aa hojjetu jal'aadhuma isaa haa hojjetu. Inni xuraa'aan ittumaa of haa xureessu. Inni waan qajeelaa hojjetu qajeelaadhuma isaa haa hojjetu. Inni Waaqayyoof qulqullaa'ee isumaaf haa qulqullaa'u jedhee natti hime. Inni dhufu sun, kunoo ani dafee nan dhufa. Gatii isa ani adduma addaan akka hojii isaatiitti namaaf kennus fidee nan dhufa. Ani alfaadha, oomegaadha, isa duraati, isa booddeeti, isa jalqabaati, isa dhumaatis.
jedhe. Warri uffata isaanii miiccatan haa gammadanii. Isaan muka jireenya namaaf kennu bira ga'uudhaafi aboo qabu. Karra sanaanis mandarichatti ol hin galu. Garuu warri akka saree waan hundumaa xureessanii, warri qoricha namatti godhanii, warri halaleen, warri gumaa, warri waaqayyolii tolfaman waaqessanii, warri wanta sobaa jaallatanii, warri hojjetanis hundinuu alatti in hafu. Inni dhufu sun wanti kun hundinuu waldoota kiristaanaa akka ga'uufi ani Yesuus ergamaa koo ergee isiniif dhugaa baasiseera. Ani hidda Daawiti, sanyii isaatis ani bakkalcha barii isa calaqqisaadha ni jedha. Hafuurichiif misirrottiin kottu hin jedhu. Namni kana dhaga'us kottu haa jedhu. Namni dheebote haa dhufu. Namni bishaan barbaadus utuu gatii hin baasin bishaan jireenya kennu haa fudhatu. Ani kanan kana caafe nama dubbii macaafa kana keessatti raajii dubbatame dhaga'u of eeggachisuudhaaf dhugaatti ba'uuf nan jedha. Namni dubbii kanatti yoo waa dabale Waaqayyo adaba isaa irratti dha'icha waa'een isaanii macaafa kana keessatti caafaman isatti dabaluuf jira. Namni dubbii macaafa kanaa keessatti raajii dubbatame irraa yoo waa hir'ise immoo Waaqayyo muka jireenyaa kennuu fi mandarattii qulqulluu waa'een isaanii macaafa kana keessatti caafaman keessaa qooda isaa hir'isuuf jira. Inni wanta kan hundumaa dhugaa baasises haa ta'u ani dafee nan dhufa ni jedha. Ameen. Kottu Gooftaa Yesuus, ayyaanni Gooftaa Yesuus hundumaa wajjin haa ta'u. Ameen.